yaadamni Odaa Awwaardii akkamitti jalqabe? Amma kan gochaa jiru maayini muuziqaa irratti xiyyeeffannee maqaan keeyyuu Bashaatu waan ta'eef bashannanaaf hin taa'u. Bishaan dhuguu. Hoomaa keessa sirmaachaan turre yeroo gibbii turte fuuldura bahee jedheen siif tiyaatirri isa kana kaameraa duuba waan hin dhaabbadhuun fakkaatu qophiin koo. To'ana ta'ee jechaan jiramu carraa sana kan argate. Nama meeqa qaxarama? Abbaa manaa qabaattee dubartiin successful taatu baay'ee xiqqoodha. Karooraan jiraatta jechuudha. Dhaloota gara addunyaa kanatti fiduu koo hin dhiisu. Namni of hin jaallanne nama hin jaallatu. Hawwiin kan dhorkamu miti. Bal'ateera jechuudha. Odaan keenya akkuma maqaa isaati. Yommuu guddachaa deemtu specialize gochuun dirqama. Maaltu si quunname maaliif? Maayini diggisii. Ashama kam jirtu? An Meeriidhaati. Kun podcastii Kaamitti torbanitti sa'aatii kanatti karaa foddaa OBN fi karaa YouTube channelii Kaamittiitiin isin biraan geenyudha. Har'as Kaamitti tokko qabadhee dhiyaadheen jira. Hamma dhumatti fuula ifaadhaan nufaana turan affeerraa kooti. Har'a Kaamitti hojii industirii miidiyaa keessatti guddina saffisaa galmeessaa turtee fi galmeessaa jirtu qabadhee dhiyaadheen jira. Yeroo hojii gaazexeessummaa hojjettu qaawwa jiru qorataa falas barbaadaa ogeettii turteedha. Kanaanis ogeessonni aartii Oromoo jajjabeeffamuu fi beekamtii argachuu akka qaban nama biraarraa eeguu dhiistee ofii isheetii hojjechuu eegalte. Damee hojii isheetiin hojii aartii Oromoo keessatti ija warra qaban beeksisuu, jajjabeessuu, badhaasuu fi galata galchuun aadaa akka ta'uuf tokko jettee eegaluun karaa ka'umsaa taate. Interpreneura jabduu yaada ijaartee gabaaf dhiyeessuun hojii miidiyaan milkaa'ina gonfachaa dubartii jirtudha. Kaamitti dirree ogummaa gaazexeessummaa keessatti jireenya leenjiteedha. Kaamitti ogeessota aartii Oromoof kabaja malu kennuuf dhamaatii guddaan hojjettuu fi hojii afaan Oromoon hojjetamu qulqullina akka qabaatuu fi hojii dorgommii irratti ogeessonni akka of dhiyeessan waltajjii guddaa dubartii uumteedha. Keessummaan Kaamitti koo har'aa haadha Odaa Awwaard gaazexeessituu Bashaatu Tolamaariyaamidha. Bashee faana yaadota gurguddoo adda addaa kaasnee haala jiruuf jireenya ishee haadhummaa, dubartummaa, gaazexeessummaa irratti yaada babal'aa kaasnee kan mari'annu ta'a. Hamma dhumatti fuula ifaadhaan nufaana turan affeerraa kooti. Bashee baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegdan. Baay'ee qophooftee miidhagdee dhuftee baay'een si galateeffadha. Atis yeroo mara bareedduu taatee waan dhiyaattuuf si gadi akka hin taaneef itti yaadeen dhufee sanaafi. Baay'ee galatoom ulfaadhu. Basheen dhiyeenya deessee kaatee miti? Meeqaffaa deessee? Akkas jedhanii? Anoon dhageenye. Harka fuuchaan deemne. Haadha ilmaa taatee naan jedha. Eeyyeen rabbi faa galatu. Ilma argadheera. Galatasaa. Ijoolleen isaa dandurba turan. Eeyyeen. Amma reefu ijoollee guddista kaati. Amma jalqabda guddisuu. Dhugaa? Akka sidaam nageenya. Adda. Maheen laallaqa. Carraa gaarii. Galatoom. Basheen baay'ee si galateeffannaa Awwaardii guddaadha kanatti saba kanaaf jalqabdee Odaa Awwaard sanaaf baay'een gammada baay'een si galateeffadha. Si qabaachuu keenyaanis nan boona. Maqaa Bashaatuu jedhu ETV irratti gaafa dhageenyu baay'ee boonna turre achi immoo Odaa Awwaardii nuuf fiddee dhufte. Yaadamni Odaa Awwaardii akkamitti jalqabe? Odaan Awwaard yommuu waggaa 9 dura eegalamu biyya kana keessatti Awwaardiin baay'eetu jira. ETV keessatti hojjedha. Sanuu kutaa bashannanaa keessatti hojjedha. Awwaardiin 2-3 waggaatti hin deemna gabaasuuf jechuudha. Yommuu deemu yeroo mara kan aartiiwwan achirratti dhiyaatan afaanuma tokkoon kan hojjetamanidha. Ani immoo beeka ijoollee keenya kan hojjetan kan jajjabeeffamuu qaban afaan Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammii baay'eetu jira biyya keenya keessatti akkuma beektu. Nama isaan arguun jiru. Ijoolleen kun dhamaatiin isaanii wal qixa.
walqixa qofa osoo hin ta'in Incaalayyuu. incaalayyuu maaliif yoo jettee namni isaan dhaga'uu malu baay'ee muraasa waan ta'eef. So yeroo baay'ee isa sana yaadaan ture. Akkuma ETV irraa gadhiise yaada kana lafa buusuu yaadee jechuudha. Sabaaf sablammii hunda hammachuu barbaadullee garuu kanan eegaluu qabu immoo ani Bashaatuu waan hin ta'eef saba Oromoo irraa ta'uu qaba jedheen Odaa Award jedhee eegalee jechuudha. Akka carraa ta'e immoo ogeeyyoota gaggaarii arganne. Maqaaf, firummaaf, qarshiif osoo hin ta'in artiin afaan Oromoo akka guddatuuf quuqama qaban beekumsi isaanis kan gaarii ta'e yuunivarsiitiiwwan adda addaa keessatti kan barsiisan namoota gaggaarii arganne akka carraa. So akkasitti eegalle. Amma maalirra ga'eera? Amma jalqaba isaatirraa kaatee yommuu laaltu baay'ee guddateera, bal'ateera. Istaandaardiin isaas baay'ee guddaa ta'eera. Kana dura akka beektu aartii afaan Oromoo kana jajjabeessuuf jenneetu fiilmii keessas kitaabas hunda isaa tuttuquuf yaalle garuu yommuu guddachaa deemtu specialize gochuun dirqama wanta tokko irratti. So amma kan gochaa jirru maayinni muuziqaa irratti xiyyeeffannee bu'uura keenya garuu nirraanfannu afaan Oromoo. So kan afaan Oromoo xinnoo gosa isaanii bal'isne akkuma biyyaatti immoo Odaan akkuma beektu guddaadha. Itoophiyaa miti Afrikaa qofa miti addunyaayyuu kan of jalatti qabachuu danda'udha. So isa yaannee guutuu Itoophiyaa sabaaf sablammii adda addaa of keessatti qabata muuziqaadhaan jechuudha. Waaw baay'ee galatoomii. Bal'ateera jechuudha Odaan keenya akkuma maqaa isaati. Baay'ee. Mul'ata bal'isanii guddisanii yaaduu kana garuu akkamitti gabbifachaa dhufte? Yommuu addunyaa kana sirriitti hubachaa deemtu, yommuu jireenyi siif galu, warri faranjoota the sky is the limit jedhu. So hawwiin kan dhorkamu miti. Ani nan hawwa Odaa Award guutuu addunyaa kan Spain, kan China, kan hunda isaayyuu osoo of jala qabate nan jaaladha. Hawwii sana immoo haguma dandeessi humna kee ilaalteetu eegalta. So isa kana Odaa Award qofa irratti miti. Jireenya kee keessatti wanta hin jirre yoo ta'e hojii kee irratti mul'achuu hin danda'u. So Odaa Award irratti kan amma ilaalaa jirtu Bashaatuudha. Bashaatuun wanta guguddaa yaaddi. Kan yaaddu san immoo akkamitti eegalee guddachuu danda'a, guddisuu danda'a kan jedhu istiraatiijii baasti. Ta'in ittuma deemti. Sodaachuun dubatti deemuun akkamitti naachi gaa maaltu nama muddachuu danda'a jedhanii yaaduun hin jiru. Wanta hunda kan godhu Waaqa kan as ga'e kan saglaffaarra ga'e anaa miti gargaarsa Waaqaatiin. So inni hin fixa. Ati yaadii hamma dandeessee yaalii ta'in kan hafe inni itti guuta. Waan ta'eef ati yaaduu eegaluudha. That's it. Jabinni kun akkamitti dhufee laata jedhee gaafa yaadu haala daa'imummaa kee haala guddisa kee baruu barbaade. Seenatti mi'amu. Basheen eessatti dhalatte, eessatti guddatte, haalli daa'imummaa ishee, haalli guddina ishee, barnoota ishee maal fakkaata ture? Ani kanan dhaladhe as Finfinnee naannoo Gurdishoolaa jedhamu beekta? Gurdishoolaa jedhama. Duraan illee baay'ee baadiyyaa ture. Amma baay'ee. Aanaa ture yommus. Baay'ee baadiyyaa ture. Even yuunivarsiitii yommuu baradhu 2000 haga 2002tti baay'ee baadiyyaa ture. So Gurdishoolaattiin dhaladhe. Then yommuu umriin koo barumsaaf ga'u abbaa fi haati koo Hararitti jiraachaa turan. Ani immoo asitti akkoo kiyyoo wajjinan jiraachaa ture. Then barumsaaf yommuu ga'u gara Hararitti dhaqee
Hararittiin mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa xumure. Mana barumsaa Shimmabeet then Harar jechuun magaalaa Hararii? magaalaa Harar. Magaalaa Harar naannoo Jagolfaa keessa deddeemaa guddatte? No. Nuuf hin eeyyamamu jagol deemuun. Nuti kan jiraannu haga ta'e Muuxii jedhama. Achi jiraanne. Then Qallaa Daambaa jedhama. Naannoo raayyaan ittisaatti qubate kaampiin guddaan jira. So manni dhugaatii ho'aanta baay'eetu achi jira. So achittiin guddadhe. Sadarkaa tokkoffaa achittiin fixee then gara Salaaleettiin dhufe. Faallaa Harar. Salaalee immoo wanti hundi seeraan gaggeeffama. Bataskaanni meetira 100 jira. So wanta yaraa yaaddee taanaan bataskaana ilaaltaa bakka hunda. So hin dandeessu homaa gochuu hin dandeessu. So high school immoo achittan fixe. Deebi'ee immoo gara University Finfinneettiin adeeme. So digrii tokkoffaa koo achittan fixe. Maal baratte University? Theatrical art. Theatrical art baradhe. Theatrillee barachuuf yaadan qabu ture. Kanan ta'uu barbaadu lawyer. Arunnoo eessaa akkam fide lawyer ta'uun barbaada bakka. Dubartii kunoo hacuuccamtee maal taatee akkas taatee isheef dhaabbachuu isa yaada. Ijoollummaa qabeessaa akkam fideen beeku. Garummoo amma Rabbifaa galateeffachuu qabu by the way. Akka fedhii isaanii barachuuf warri carraa argatan. Eeyyeen amma inni galama jedhameera miti. Akkuma filatteetti baratta. Nuti garuu yeroo san kan naa kenname language and literature department jedhamu. So achi keessaa filatta. Arkinaan Amaariffaa, Oromiffaa, Ingiliffaa jedha. Just language. Language immoo barachuu hin danda'a. Barumsa kan natti fakkaate tiyaatira so isa join godhee baradhe. Yommuun bahu garuu yoomiyyuu ani tiyaatiraaf akka hin taane bareen bahe. Tiyaatira hojjechuudhaaf taatoo taateessa hojjechuudhaaf barreessuufis direct gochuufis jaalala guddaa qabaachuu qabda. Tiyaatiraaf qofa osoo hin ta'in aartiidhumaaf. Waan sanaaf uumamuu qabda. Eeyyiin uumamuu qabda. Ani immoo isaaf hin ta'u fedhii koo miti. Kan si ajaa'ibu gireediin koo garuu baay'ee gaariidha. Akkas bashaatuun akkamii seete. As podcastii kanarra taa'ee miti I have to be the best. Barumsa irra hin jirre miti I have to be the best. Everywhere. Jaaladhees haa ta'u dirqamaanis haa ta'u wanta tokko naa kennite taanaan sirraa fuudhee taanaan hojii kooti jedhee taanaan it should be the best. Booda taa'ee osoo akkas godhe jechuun qabu. So gireediin koo gaarii ture garuu immoo ani aartii keessa turuu akka hin dandeenye bareera. Gireediin sun maaliif na fayyade seete yommuu ETV gallu. ETV yommuu gallu nama 700 wayitu galmeeffame. Nama meeqa qaxarama? 38 akkas. Nama 38 qaxaruudhaaf 700 wayitu maalini experiencein barbaachisu digrii kamiyyuun haa ta'u jedhameetu namni galmaa'ee jechuudha. Bara sanatti namni eebbifame hundatu achitti galmaa'ee garuu laallaanis ta'uu dinnaani above 3 something jedhameetu filamee jechuudha. Qabxii 3 ol warra fidan. Qabxii 3 ol akkas dhiiraaf akkana yaadadhu amma. Okay, na fayyade jedhee yaadi yeroo san. So isaaf na fayyade malee tiyaatirii barachuun koo hagas maram wanti fideen. Homaa keessa sirmaachaan turre yeroo gibbii turtetti yeroo yuunivarsiitii barattutti.
Tiyaatira faa keessa waan akkas akkasii activity qabdu turte? If it's not exam, no jedhu. Harka baastee waan galtu. No, Yoo qabxii qabaate. Yoo qabxii qabaate nan du'ee hojjedha. Sanaachiin hojjedhu. Garuu immoo akkuma galleen freshman irratti sababa isaatiin natti fakkaata tiyaatiriyyuu kanan jibbe. Fiilmii tokko nu hojjechiise Profeesar Mulgeetaa Jawwaaree yeroo san barsiisaa koo ture. Then mee of barsiisaa jechuun Of beeksisaa. yaa of beeksisaa. Classii acting keessatti namni hundi wanta nan danda'a jedhee yaadu agarsiiseetu wal bara. Then ani akkamittiin wal bareeseete teekwaandoo nan hojjedha ture. Then teekwaandoon agarsiise jedhee isa lammaffamoo baay'ee kanan jaaladhu daansiidha. So fuuldura bahee jedheen of barsiisee jechuudha. Eedaa barsiisaan koo Siif tiyaatirri isa kana? eeyyeeni waanuma dandeessu mul'ista. Nattiin kolfin nama hundayyuu akkas godhe akkas tol bareen. Nama baay'eetu kana godhe. Then namni nan sirba jedhee sagalee qaba jedhee in sirbe. Acting nan danda'a namni jedhee act godhe. Akkas. Basheen teekwaandoo. Teekwaandoo fi daansiin agarsiise. Yeroo san garuu barsiisaan koo eedaa poolisii teekwaandoo dandeessu kaaraaktarii qaba of harkaa qaba. Fiilmii hojjechaa jira. Harka isaarra immoo inni jira. Then nama lamatu teekwaandoo nan danda'a jedhee agarsiisee jechuudha. Mee fight godhaanuun jedhe. Tokko filachuufi ka? Ani hin barree intala wajjin. Barreeffdee? Eeyyeen. Then namo'ee akkuma beektu I have to be the best. Namo'ee nan filame filmicha nan hojjedhe. Lammata bakka filmii jiru bakka tiyaatira jiru jedheen. Nama reebii kaastii ta'e sin argeen. Garuu opportunity gaarii ture. Keessumaa nama baay'ee hojii sanaaf passionate ta'e faatu ta'eeti. Baay'eetti fayyadama ture. Achii TV galtee gaazexeessituu taate. TV'n galee. Gaazexeessummaa hin hawwita turte yookiin keessa kee ture? Haa. Kanan deemtee galmooftee. Hojii dhabeen taamu. Hojii banaan argadhe. Then nan galmaa'ee hojichan argadhe. Anaaf hojiidha. Hojiidha. Hojiidha garuu yeroo tokko ati ofii kee hin beektu. Then waaqni maal godhaa? Si sirreessa karaa si sirreessa akkas ta'e. Akkuma galeen baachii koo kiyya keessa baachii wajjin seenne keessa isheen jalqabaa kan kaameraa fuuldura dhaabbatte reediyoo laayivii seente kan TV laayivii seente ana. Hunda isaanii iyyuu maallee jalqaba dursee. Kaameraan inni jalqaba yommuu naa kennamu ximqata na fakkaate exhibition maakal achitti baazaariin jira. Then achi deemitii wanta gurguramu meeqa akka ta'e akkas gaafadhu kottuu naan jedhe. Yeroo san my boss. Sana booda ani maalan kaameraa wajjin bahuu fi so dhaqeeni akkuma har'aa uffata kanan qabu. Zannaxee du'een dhaqe. Then kaameraamaaniin ishatu jedhama. Inni irraanfadhu. Kan nama ajaa'ibu ani maqaa qabachuu hin danda'u. Nama baay'een irraanfadha isa garuu. Isaan irraanfattu. Amma Kaanaadaa jiraata. Yeroo dheeraaf isan beeka. Then inni yommuu na argu baay'een qophaa'e jechuun kaameraa duuba waan hin dhaabbadhu fakkaatu qophiin koo. Akkas taanaan immoo callisiti dhaabbadhuti. Amma kan deemnu exhibition maakalidha.
eeyyen mee wajjin kottaa wajjin qajeelaa jedhi naan jedhe. Wow. By the way isa booda takataluun kan jedhu kun kan dhufe. Takataluun Yeah, jetta. everyone takataluun jedhama. Then okay akkas jedhuun jedhin eeyyen silaa akkoo ani kaameraa duuba ta'ee sinti no barbarree sinti gabbaa jechuun qabash. Ayyaanaaf. Yeah, ayyaanaaf. Then amma ayyaanni dhufeera so gabaa deemuu fi kottaa wajjin deemna jedhee nan qajeelee inni baay'ee gammade. Paashiniin isaa inni kana garuu gaazexeessitoota akkas free ta'anii isaaf hojjetan hin arganne. Then narraanfadhu nan jedhe. Narraanfadhu waqa jiraachuu kooyyuu. Argadheeti isa nan dhiise. Achi nan deema nan nyaadhaa daadhiin jira nan dhugaa nan kolfaa then veeloom nam jira tureen uffadheetti agarsiisa. Yoomuu itivitti deebinee hojjetamu it was a new thing. Wow jedhanii akka kamisa akkas hojjanneetu gaafa sanbata dhufu seeniyaati nan jedhan live seenii baqqaatti fixeetta nan jedhan. Yes jedheen seenee then akkasitti na eegale. Namatti tola baay'ee. Isheetu sana anuun irraanfadhu la. Oduun baay'isee. Lakkiin baay'ee. Amma nan irraanfadhee kaameraa. Ammayyuu irraanfachuun oolu. Kaameraa irraanfachuun gaariidha beektamti. Namni immoo isa barbaada. Isa waan uumamaa haasa'amu sanatu outputiin isaa gaafa bareedaa ta'u isuma ofii jiraatu gaafa sirratti argu hin gammada namni. Ijoollummaan jira. Enerjii qaba. Then hoggantoota keenya immoo baay'ee kabajnaa. Baay'ee jaallannaa. Isaanis akkuma keenya gaazexeessitoota TV irratti ni dhiyeessu. Amma Fiqir Yilqaalfaa, Zarihuunfaa, Maskaram Geetaachoo faatu hoggantoota kiyya ture. Isaan laalaa turte. Then isaan argachuun waan guddaadha. Then isaan wajjin hojjechuun Masaay Wandimmeena. Then isaan wajjin hojjechuun waan guddaadha. Anaaf carraa guddaa ture. Sana booda immoo wanta si kenname tokko mishinii si kenname tokko haala kamiin haala bareedaa ta'een bashannana hojjenna waan ta'eef haga dandeenye bareechinee dhiyeessuuf yaalla. Ani immoo isa dokumentarii maal faal irraayyuu present gochuu kanatu si ta'a. Na ta'a. Then everywhere anatu gala od maznanya arhibu hibr Ethiopia but just name it jira bashannana taanaan basheen jirti jira torban maqaan kee ko bashaatu waan ta'eef bashannanaaf hin ta'a. Maqichuma wajjumaan deemnee maqaan isaanis hojiinis yaa torban tokkotti hojii tokko or lama hojjechuun gaadha. Anaan garuu bakka 5-6 na laaluu dandeessa. I don't mind. Meeriin kottumee anaaf kavarnaa godhee akka hojiitti ilaalu. Isa akkasitti hojjennu. Baay'ee namatti tola enerjiinni kuni. Basheen garuu yommus yeroo garee sanatti makamtu namni hundumtuu harka sii rukuteera. Namni hundumtuu hin dandeessa. Jabaadhu siin jedhee moo maal faasii qonnamaa ture? Oh no. Presentarii baay'eetu hojii gadhiisee by the way. Akkam seetee yeroo san ITV'n tokko filannoon hin jiru. ITV irraayyuu immoo gara kutaa bashannanaa yommuu dhuftu baay'ee dhiphoodha. Ariibuun jira gaafa jimaataa moo akkas. Then እሁድ መዝናኛቱ jira. Dhufee achirratti nan qabaddees. Sagantaa baay'ee guddaa. Eeyyeen. Then isaan bakka kam haa dhiyaatan. Yommuu laalan immoo akkuma isin jedhi ijoollumaanis jira, enerjiin jira. Dandeettiinis jira. Dandeettii. Sure. Bakka isa wannu jechuu dandamachuu jedhama hin dandeenye sanaaf gadhiisanii baaniiru nama 3-4 yeruma san gadhiisan ani obboleettiin kee naan galu
Maaliif akka deeman Baga singalu. Anuun hangalu waan akkasii. maaliif akka muufatan naan galu oomayyuu naan galu Yeah. oomaa naan galu anu hojii kun hojjedha Fayyadamu. jechoonni ati fayyadamtu tokkoon isaanii ni madaalamu. Teen ijoolleen maarra maal jetti laata akkamitti teessee mataan ishii maal fakkaata jedhanii eeganii achitti akkas qabxiidhaan akkas Qorannoo. jechaa turte akkas namni siin jedhu jira. Garuu kanarraa maaliin dabartaa hojiidhaan. Mee tole ati hojjedhu yommuu jettu namichi sun yoo hojjechuu hin dandeenye he have to shut up. Hoggantoonni koo wanti godhan isa by the way I was so lucky. Hoggantoonni yeroo san jiran baay'ee protect na godhaniiru. Baay'ee jechuudha. Silaa isaan no maaliif akkas jettu jechuu baatan maybe wanti kun anaaf wanta ta'u miti jedhee dhiisuu nan danda'a. Isaan garuu okay isheen balleessiteetti taanaan show me natti agarsiisimee jennaan oomaan jiru. Hojjechuu hin danda'an. Kanaafuu callisaa baqa. Namni ati wanta yaraa sitti dubbatu kan callisiisuu dandeessu hojiidhaan qofa. So you have to work hard akka callisaniif. Anaaf immoo itti yaadee miti. Itti yaadee osoo hin ta'in ani hojjuma koo isan hojjedha. Wanti biraan immoo yommuu akkan sila siin jedhe yommuu natti naaftus yommuu naarrabsitus naan galu. Jechuun inni xuruudhaan baay'ee. Groundii maaliitiin Ameeriin naarrabsiti maaliif na jibbiti jechuun naan galu. Waan gaarii haa ta'u yeraan beeku ammas sanuma. Namni lafuma ka'ee nama jibbuun eessarraa akka dhufu I can't understand. So ani kanan yaadu namni hundi akkana jaallattu. Anis waan hin jaalladhuufi mana kana keessatti nama jiru hundaan nan jaalladha. I don't have any ground to hate anyone. Namni maaliif na jibba jedhee yaada. Namni tokko garuu baqa ajandaa qabatee si jibba beekta. I feel sorry for them. Yaa baay'ee nama gaddisiisu. Akkasidha. Namni of hin jaallanne nama hin jaallatu. Namoonni jibbaan guutaman ofis hin jibbu baay'isuu. Gaafa dhaabbatanii of ilaalle yookiin mastaawutii duratti of ilaalanu waan ofirratti jibban baay'ee qabu namoonni akkasii. So yeroo gabba'an namoota ilaalan irratti jibba kan jarri reflect godhan. Si galeera miti? Namni waanuma qabu namaa kenna. Keessi kee jaalalaan guutameera taanaan jaalala kanatti kennitu. Keessi kee jibbaan guutameera taanaan isuma qabdu kennita jibba. Jaalalaan guutamteetta taanaan garuu namarratti waan jaallattu qofa laalta. Namni sun waan jibbamu dhabee miti. Si galee filannoodha miti? Filannoodha. Jireenyi keenya hundi filannoodha. Ani Meerii jaalachuus nan danda'a jibbuus nan danda'a. Ani garuu nama jibbuudhaaf I have to have bexam sababa guddaa qabaachuun qaba. Sanummoo sababa xiqqoo miti. Sababa biyya. Qabaachuu qaba. Sababnis nama barbaachisu after all nama jibbuudhaaf. Si keessa jaalalli jira taana jaalaluma kennita. If nama sanarraa wanta tiin barbaanne jira taanaan immoo detached taata. Jibbuu maarree. Isa keessa galuu energy sana uumuun iyyuu barbaachisu ishee baay'ee galatoomii yaada bal'aadha kanatti naa kaasaa jirtu. Dubartiin irraa iccitii adda addaa baruu barbaadudhaati waan taateef basheen gaa'ela qabdi. Inuma deessi hojii seessinuma hojjetti. Kudhan fakkeessite ijoollee afur maayinni. Kudhan immaan uma geenya. Narkeena 17 faada alaa namni. Barumsa fudha. Igeen arkeera. Kanaafuu hunduma isaa wal faana. Asiin haadha manaadha. Haadha warraadha. Jaarsa keetiif haadha manaa taatee jiraatta. Ijoollee keetiif haadhadha. Gabbaatee immoo celebrities alatti dubartii beekamtuu jaallatamtuuf jajamtuudhaati. Hojii keetiin immoo entrepreneur'adha. Bakka wayitti qaxaramtee hojjettaa mindaatu hin ta'in ofii keetii carraa uumtee
hojii uumtee nama kaanis qacartee akkas wal dhaansoo wal qabaa dubartii jiraattuudha. Enerjiin kuni guyyaa guyyaadhaan anniisaan kun guyyaa guyyaadhaan maaliin haareffamaa maaltu si onnachiisaa akkamiin jabina argatta? Kan ammanaan jettee kana hunda si biras jira. So nadhamaasuuf yoo ta'u baatee ni beekta. Garuu hordoftoota kaamettiidhaaf haga ta'e ibsuudhaaf jireenya osoo hin ta'in life jireenya jechuun jireenya jechuun wanta ati tarreessite kana hunda kan of keessa qabatudha. Ani tokkichi keessaa baanaan jireenya jiraachaa jira jedhee yaadu. Hojiin koo yoo hafe, maatiin koo yoo hafe, jiraachaa jira jedhee yaadu. So ani jireenya dhuma koon jiraachaa jira. Eeyyeen nandaa yommuu hunda'u office wanti jiru baay'ee dubatti harkifama. I know, I understand that, but isaaf jedhee immoo mana koo dhiisuu yookaan immoo dhaloota gara addunyaa kanatti fiduu koo hin dhiisu. So isa nan godhaa garuu akkuma beektu nuti dubartoonni ala ba'uudhaaf mana keessatti baay'ee gargaarsa guddaa barbaanna. Gargaarsa guddaa. Kan abbaa manaa dhiisi, kan maatii dhiisi, kan ijoollee mana keessatti nu hojjetan. Isaanirraa iyyuu gargaarsi nuti argannu baay'ee guddaadha. Isaanii hirrate jennaan ani mana keessatti hin deeggaramu taanaan ala ba'uu hin danda'u. Waa'ee ijoollee keenya wanta secondary goonuu miti. Isaan environment gaarii irratti jiraachuu qabu. Ani akka fedhe ala ba'ee hojjechuudhaaf. Rabbiif haa galatu inni guutuudha mana keessatti. So isa I'm lucky, I think. Baay'een manatti deeggaramaa abbaan manaa nu wajjin jiraatu immoo jireenya kana kan wajjin sheerii goonu immoo kaayyoo keenya mul'ata keenya wanta nuti barbaannu wanta nu gammachiisu san innis jaalachuu qaba. Innis nu bira dhaabbachuu qaba. Akka nuti isa bira dhaabbachuu qabnu innis nu bira yoo hin dhaabbatin wanti milkaa'u hin jiru. Argitee itti taanaan dubartoonni baay'een if they are successful they are single. Abbaa manaa qabaattee dubartiin successful taatu baay'ee xiqqoodha. Maaliif yoo jettee warri dhiiraa hagas hin danda'an handle gochuu akka carraa ta'ee I hope abbaan manaa keessa baay'ee gaarii natti fakkaata akka koo. Eeyyeen. Silaa inni nama muufatu ta'e nama maaliif baata jedhu ta'e wanti milkaa'u hin jiru. So ani guyyaa guyyaadhaan hin jiraadha jechuun har'uma hin jiraadha. That's it. Garuu ida'amee wanta tokko irra ga'a. Dabtarii wayiin qaba. Isaan agarsiisa. Wanta har'an godhu hunda barraa'eera. Haga danda'e isa san wantan har'a karoorfadhe san fixuun barbaada jechuun xumuruu barbaada. Yeroo abbaan manaa konatti kolfa yoo tokko mana rifeensaa dhaquu jedheen barreessa. Amma kun bilbila bilbiluu. Amma kun maaliif barbaachisaa jedha. Oh, this is life. Jireenya jechuun every second, sakandii tokko as keessaa baasne jechuun hin jiru. Kanaafuu sakandii tokkoon ishee bakka toltu haala dabarsinu san value gochuu then isa immoo sirriitti jiraachuu
wanta hundarratti best ta'u kanan sin jedhe san even mana rifeensaatti you have to be the best customer. Exactly. Everywhere. Filatamtu ta'uu qabda. Eeyyeen bakka hunda. Kana jechuun garuu nama biraaf fedhii kee dhiistee akkas miti. Akkas osoo hin ta'in hamma dandeessu ati nama gaarii, nama biraatti energy gaarii dabarsitu, namni yommuu si wajjin ta'u itti tolu ta'uu qabda. Isa garuu fedhii kee dhiistee miti. Meerii si argachuun barbaadu taanaan hin barbaadu. Sorry meerii dhifama har'an danda'u sin jedha. Yoo nan dhufe ta'e immoo guutummaa guutuutti dhufta. So jireenya koo hunda kanan jiraadhu haala sanaan. Guyyaan nama gaarii, nama jijjiiramaaf ready taate challenge yommuu dhufu immoo gara falaatti isa qabatanii ani koo jechuurraa so maal goonu nama jettu ta'uun barbaades akkasitti hin jiraadhas sila akkas ta'uu baate jiraachuu hin danda'amu. Wanta gaarii baay'ee argatta osuma yaadin wanta immoo ati yarne qormaanni adda immoo sitti dhufa. You have to be ready for both. Lamaan isaaniiyyuu fudhachuuf ready ta'uu qabda. Ganama yommuu ka'u isaan lamaan keessaa kamtu dhufa hin beeku. Lamaanifuu ready ta'een ba'a. Kana fakkaata. Wow. Karooraan jiraatta jechuudha. Yaa. Bashee yeroon si argu yeroon dumaanuma kolfita. ETV irras kolfaan beekamtaa turte. Anis kolfa baay'ee jaalladha kolfa. Kan narraa caalu tokkoffaa eeyyeen. Kana booda narraa fudhatteetta. Maaltu si kolfisiisa? Siin akkasiin jedhu turan miti. No. ምን ያስቅሻል is the nice term. ምን ያስገለፍጥሻል? ምን ያስገለፍጥሻል? that akkasnaan jechaa turani. Garummoo isatu wanno ko ta'e like mallattoo koo kan ta'e garuu yachi ፈገግ የምትለዋ ልጅ akkas jedhama. Rabbi faa galatu wanta gaariidha. Ati kolfuun kee aanaan baay'ee miira gammachuu si keessatti uuma. Energy waan. Silaa boche koo wajjin boonya. By the way isaafis dhiyoodhaani. Boyichaaf baay'ee dhiyoodha. Garummoo kolfa baay'een jaaladha. Wanta xiqqoodhaanan kolfa. Namni akkamitti serious ta'ee daqiiqaa 10 turuu naaf hin galu. Daqiiqaan 5 baay'ee fagoodhaanaaf serious ta'anii taa'u. Even wallollee nama wajjin wallollee hin danda'u ani deebita. Eeyyeen. Bashee wanti baay'ee si gaddisiisee uumamee beekaa? Wanti xiqqoo si gaddisiisee depressed si godhee yookiin? University keessatti yommuu bahuuf jennu ji'a lama akkas yommuu nu hafu ijoollee baay'ee natti dhiyoo ta'an isheen tokko dormii waggaa 3 wajjin jiraanne. Xinnoo ishee dhukkubeetu withdraw namatti illee nimiin jetteetu wajjin deemnee withdraw gunnee baane. Then የሳምባ ምች isatu ishee qabate then into ta'e. Inni baay'ee na gaddisiisee osoo kan isheen fixin isheen tokko immoo balaa konkolaataatiin gara manni ishee gara Jijjigaa ture gara sitti yommuu deemtu isheen isin dute graduationiin keenya baay'ee wannoon ture kutaa tokko keessaa nama 2 awwaalleetti graduate goonee ni baay'ee nama natti dhiyoo ta'e baay'ee dhabeen beeku waan ta'eef yommuu isaan dhabu
yeroo san baay'ee gaddeen ture baay'ee isheen tokko Haymaanot jedhamti isheen tokko Elsaa jedhamti maqaa isaanii haa ka'u jechuun yeroo tokko nuti akkamitti filatamnee akka jiraannu beektu garuu immoo jireenyi itti fufa. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa 7ffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. On like furniture. Yerootti baay'ee gammaddee miira kana keessaan si baasa. Yeroo gammachuu keessatti yaadadhu. Guyyuma guyyaan. Yeroo guyyuma guyyaan gammaddu. Amma iyyuu si gammachiisaa jira miti anam. Yaa garuu jireenya keenya keessatti wanti baay'ee celebrate goonu wayi waan happen godhu jira. Wanti baay'ee kabajnu wayi. Yeroo ijoollee keenya argannu inni kan wal dorgomus miti. Inni adda. Akkamitti celebrate gootame gammachuu kee? Amma iyyuu celebrate godhin. Always. Gana si hojii celebrate gana. Sababan barbaachisu by the way. Nama gaafa qacartu sibiratti bakka wayitiif hire gaafa gootu bashaatuun ulaagaalee akkamii qabdi? Ani jalqaba irratti nama meeqanaa kafalta jedhee galu baay'een jibba. Shumatti geggeessita. Eeyyeen. Baqa wannoo guddaan qabadha. Qabxi. Eeyyee qabxi guddaan qabadha. Maaliif seete hojii keenya irratti it's not about money. Qarshiin baay'een hin argamu. Garuu immoo maqaa godhachuuf. Amma namni graduate godhee mana barumsaa irraa dhufe I understand nyaachuu qabaa, jiraachuu qabaa, maal qabaa. Garuu isa kana yaaduu qabu ana isaa miti. Beektaa? So ani jiraachuudhaaf okay mana 10,000 nan kireeffadha. Nyaataaf immoo hagas jedhee 45,000 kan nama jedhu hin barbaadu. Standard isaa ofiisaaf kaatee dhufa taanaan hin ta'u. Haraadha taanaan ati bakka bashaatuun ooltu, bakka bashaatuun hojjettu san ooluun wanta baay'ee fidee dhufa. Isa beekuu qabda. Because nuti kan hojjennu entertainment irratti. Nama baay'ee beekaa. Nama baay'ee wajjin wal isaan qunnamsiisuu danda'a. Carraa baay'eetu dhufa. Odaa waaddirratti namni baay'eetu dhufa. Callisanii ofiisiisan dhufu bahuunu wanta baay'ee fidee dhufa. Isa nama understanding goone. Nama value kee hin beekne. Qaxaruun barbaadu. Qarshiidhaan nama jijjiiruu danda'u. Hojiin keenyas baay'ee rakkisaadha. Qarshiidhaan kan madaalamu miti. Ofiis taa'eeti yaadi jechuun danda'amu. Namni tokko rafeefaa yaada miti. Maal hojjedhu kan jedhu. So inni qarshiin big no. Sanaachi hojii haa danda'u baatu. Experience qabaatee qabaachuu baatu. Nothing. Omaa maatarin godhu. Hojiidhaaf kan kaka'ee haa ta'u. Barachuuf kan kaka'ee haa ta'u. Then mana kootti iyyuu fudhee galuu nan danda'ama. Jireenyi si rakkise kottu jedhee fudhee dhaqa. Garuu isaaf nama tolu ta'uu qaba.
amma waggaa 9 tureera Odaa Award. As geessuudhaaf waggaa 9 kana keessatti ani wanta baay'een arge. Namni kan laalu dhuma ishiidha. Stage irratti ishee live darbitu ishee sa'a 2-3 turtu sana malee ani guyyaa meeqa hirriba dhabee guyyaa meeqa qoonqoon koo gogee guyyaa meeqa wanta baay'eetu darba. So isarratti har'a dhufee namni akkas osoo gooti kana koo namni naan jechuu hin danda'u. Namni tokko jira kan experience gaarii qabu biyya alaafaa jiraatee wanta gaggaarii argee asirratti silaa akkas goote ko fala kan fidu. Namni tokko kan duubatti si deebisu yaada duubatti deebisu fidee dhufa. Qormaataatii already dabartee ganaa si qoruuf dhufu jira. So namni natti dubbachuu hin danda'u. Dubbachaas turanii hin dhaga'u. Akkuma sila sin jedhe ani nama dhaga'u miti dhaga'uu hin danda'u. Naaf hin galu. So isa sanarra ga'eera. Meeriin BTM join gooteetti okay nice. Hamma dandeessiin hojjetti gaafa ishee ga'e hin deemti. That's it. Yeroo achi turte keessatti nama gaariidha taanaan. Humna ishii osoo hin sissitiin hamma dandeessu hojjetteetti taanaan boruu isheef kafalama jechuun kaarma hin dhufaa. Deebi'ee si kafala waaqayyoon si kafala. So hamma dandeessee hojjettee deemtee taanaan yeroo mara ishii galateeffachaa jiraadha. Sanaan ala dhuftee osoo akkas gooti osoo as dhaabbatte osoo achi deemtee I'm done. Yeah. Besi akka isa seleetti ramsa ITVtti si qunnamedha. Ati akkasitti hojjetta inni immoo awwaardii kan biraa hojjetu. Anamma podcastii koo akkasitti hojjedha. Tu akkas goote inni dhumoo inni haa godhusa. Namichi jedhusu inni jedhusa inni isaa godhu mirga guutuu qaba yaada isaatii si galeeramti. Osoo hojjete immoo dadhabannu. By the way, yommuu Odaa Award kana eegalu. Awwaardii akkana yaada waanan tureef hojjechuu hin dandeessu namni naan jedhee jira ture. Yaada. Yaada koo keessa jira. Pilaanii godheera. Hin hojjettu. Jechuun I can't understand. Yeroo san jechuun isa understand gochuu patentii qabu moo lakki homayyuu jiru yaadaan jira. Sanumoo nama guddaadha. Danda'ama akkasitti. Nama guddaadha. Yaadaan jira. Yaada akkanaa qaba hojjechuu hin dandeessu ati. Nama akkanaa kanaa understand gochuun iyyuu natti ulfaata. Ani koo waan baay'ee yaada. Isa keessa hamma dandeessu hojjetta miti. Namichi sun garuu haga ammaan hojjenne beekta. Awwaardii maqaadhuma jijjiirta miti. Haga ammaan jiru. Mirga isaati hojjechuun. Haga ammaan jiru. Odaa jechuun danda'u malee waan barbaadeedha awwaardii barbaade qopheessuus hin dandeenye. Gadaa maaliif hin jedhin hin jiru. Omtu hin jiru haga ammaa. So ani maalitti namanaa yeroo baay'ee namoonni waa'ee hojii beekan. Namoonni haslii hojii hojjechuun qabu beekan tokko. Haslii dhaabbata institute build gochuun qabu beekan yaada akkasii namaan kennan. Namni mana jaaree beeku mana jaarame irratti dhufee si galee yaada kennan. Isa dhume irratti hinoo beeka waan ta'eef akkaataa dhufeetisa. Garuu hin dhaabatamu miti yaadonni akkasii dhufanis hin dhaabattu hojii keerraas hin dhaabu. Because amma boriftaanis ijoolleen nu dudduuba dhufan yaada haaraa jalqabuun isaanii oolu. Baay'ee smart dhaloota ta'edha kan dhufaa jiru. So dhaloonni sun gaafa dhufu akkasumatti babbareennee dhiyaanna waan ta'eef salphaamatti amma Odaa Awwaardiin har'a
namni baay'een awwaardii irratti mul'atudha irratti hirmaachuuf hawwuudha maal jedhudha bashaatuun immoo bashaatuma isheetu dhaabataa kokkolfaa so easily waan dhufee fakkaata. Kanaafuu borka'anii waa gaafa jalqaban tokko gaafa mataa keessa gadi rukutu achumaan baduu danda'u. Balleessuunidha. Hammeenyi jira waan ta'eef. Namoonni hammeenya yaadan kuni achuma yeroo beektamti giraajuweetii siin godhan. Siin qabu atirra utaaltee darbita isa duubaanis dhufuu qabatu akkasitti jiraatu jarri. Isa fiid godha waan ta'eef enerjiin jira. So ijoollee akkasiitii fi muuxannoo ta'uu qaba. Hin darbama. Hin dandeessu siin jechuu danda'a. Yaada koo hattee siin jechuu danda'a namni. So jaraaf akka ta'utti godhiti waan haa dubbadhu. Wanti kun kan har'a eegalamee miti. Like generationii kanarratti kan dhufe miti. Inuma jira. Jireenya ilma namaa keessatti yeroo marra jira. Namni hojiin beekne namni karoorumaan jiraatu. Osuma karooru wanta tokko osoo hin hojjetin namni jiraatu jira. Then wanta xiqqoommoo yaade ishuma kan lafa buusee irratti hojjechaa jechuun tirachaa jiraatu immoo jira. So ijoolleen haaraan nu laalan kan ta'uu qaban maayinni yaadni isaanii guddaa ta'uu qabu. Xinnoos taatu yookaan immoo yaada guddaa ta'e xiqqoorraa eegalanii hojjechuu. Eegalu wanta tokko eegalu. Wanta eegalan sanammoo sababa barbaadanii dhiisoo osoo hin ta'in haga danda'an wallaansoo keessa darbanii haga ta'e hojjechuuf yaaluun barbaachisaadha. Jara odeessan yookaan immoo wanti kun anaaf kan kaa'amedha. Amma kan namni tokko Oromummaa ofumaaf qabataa. Maal isheen Oromoo miti namni jedhu jira. Aartii maal beekti isheen? Poodkaastiin kan isheen amma poodkaastiidha. Namni jedhu jira. Ani bareedduudha jechuuf meeriin fokkistuudha jechuurraa eegaluun qabu hin barbaachisu. Waay kan wanta na harka jiru kana sirriitti qabachuu bareechanii qabachuu isaan haga danda'an focus godhanii hojjechuu isatu barbaachisa. Waa'ee namaa, ajandaa namaa, jireenya namaa, hojii namaa wal dorgommii keessa galuun homaa faayidaan qabu. Meeriin ani baay'ee na ajaa'iba. Amma Instagram irratti, Facebook irratti, YouTube irratti namni baay'eetu viidiyoo adda addaa hojjetee post godha. Poodkaastiin isaan kan 500 argamaniif kan meerii 300 dhabu. Jechuun akkamsiin jedhu. Hundi keenya iyyuu qabna kan eebba mataa keenyaa qabna. Universe wanta qabdu hunda keenyaaf wal qixa nu laatte. Haga dandeesse hammaarrachuun dantaa keeti. So haga dandeessu ati hojjechuu haga argatte san fudhachuuf yaaluudha malee meeriin waan qabatteef kan koo hirrateera hin jedhamu. Akkasittiin hojjetu jireenyi. So addunyaan hunda keenyaaf wal qixa ta'uu ishee understand goone haga dandeenye hojjechaa kan hafe immoo rabbiin ati naaf eebbisi simboonaa ta'ee jecha hojjechuu wayya malee kan namaa laaluun sirrii miti. Baay'een si galateeffadha bashee koo. Qajeeltoon addaa ati hordoftu maali? Qajeeltoon addaa. Qajeeltoon addaa isa jechuu dandeenya ta'e hin beeku garuu sakandii hunda jireenya keessa jiru jechuun saatii tokko kan ta'u daqiiqaa 60 sakandii akkas jedhee deemaa miti. Haga dandeessee sakandii hunda namaaf gaarii yaadu.
hojii keetti gaarii ta'uu bakka jirtutti nagaa fi maal kennuu jedhu nagaa kennuu like ati burqaa jaalalaa burqaa nageenyaa malee kan jibbaa kan understand gotit ta'uu dhiisu try to be nice every second that's it yommuu akkas gootu yommuu karaarraa akkas ba'uuf jettu si deebisa beektaa amma karaarra faa osoo makinaa ooftu namni tokko karaadhaa si baasuuf wanta adda addaa jedha argitee jettee darbu wanta baay'ee namni nu gochuu danda'a nama wanta yaraa nu godhe wajjin hunda ati nama seeraan ala sitti ta'e hunda kasasaabata poolisii wajjin ooluu keenya so darbuun waan gaariidha so jireenya keenya haala dandeenyeen nagaadhaan jaalalaan jiraatanii darbuu wayya. Baay'ee galatoon basheekoo baay'een si galateeffadha. Yaadota kaamitti irratti ka'uu qaban keessumaa bashee faana immoo ka'uu qaban keessaa tokko miidhaa dubartootaaf daa'immanii faana wal qabsiisiiti. Ija ogummaa keetiin akka haadhaatti akka dubartiitti akka ogeettii miidiyaa tokkotti yaadama kana faana furmaata ta'uu danda'a yaadota jedhan funaa kaaste. Furmaanni maalooyyaseeti. Anaafsi ijoollee dhiiraa godhanneerra miti isaan irratti hojjechuu yommuu lafaa kaa'an warra dubartii kabajan akka namaatti ilaalan kabaja dhiira hiriyoota dhiiraaf kennan isaan isheefis kennu akka qaban barsiisaa guddisuun wanta guddaadha. Generatiinii isa haaraa irratti hojjechuun the best way. Ammaaf garuu aniyyuu saaxilamtuu tokko callisee footoo tokko osoo poostii godhe namni hundi akka na dubbachuuf mirga qabu yaada I don't know why jechuun wanta gaariin taanii jechuudha. Rakkoon qabu ko wanta sirreessuu qabu dubbachuu dandeessa. Garuu haalli itti dubbatan akkan sirraa'uuf osoo hin ta'in akka cabduuf akka badduuf akka ol jettee akka hin deemneef kan godhudha. So nuti saaxilamtoota tokko especially warri dubartoonni hojii adda addaa irratti baanee miidiyaa irratti faa argamnu amma kantiibaan keenya kan Finfinnee osoo dhiira ta'e namni kuni hundi wanta jedhu hunda waan isa jedhu sitti fakkaata haga ta'e irraa bu'a. Kan dubbatamu hojii isaatiin ta'a. Amma dubartii ta'uu isheetiin haalatti uffattu, haalatti dhaabbattu, haala mataa isheetti filattu wanti hundi ajandaa ta'a. Maaliif dubara waan taateef. So dubartummaan biyya keenyaaf qofa osoo hin ta'in kan rakkoo ta'e addunyaa irratti as qofa miti. Biyyi guguddaan jedhamu hundayyuu wanta baay'ee dabarsu dubartoonni ofiif dhaabbachuu baruun ijoollee dubara keenyaaf ofiif akka dhaabbatan. It's normal namni mucaan tokko isaan arrabsee yommuu deemu it's normal jedhanii yaaduu dhiisuu jechuun ofiif akka dhaabbatan confident akka ta'an godhanii guddisuun tokko warra dhiiraammoo akka kabajan gochuun isa tokko amma immoo anaafsi immoo haga dandeenye osoo hin cabin namni barbaade wanta barbaade osoo jedheeyyuu osoo hin cabin dhaabbatanii argamuun hojiidhaan moo'uudhaan ijoollee dubartoota amma dhufaniif fakkeenya ta'uu qabna jedhee yaada.
Baay'ee galatoomii bashee yaanni hafee jettu jira. Na keessaa fixxee hundasaa. Interview ergan kennee baay'ee tureera. Akkasumoo yaada irratti jechuun personal wanta guddaa wanta ta'e irratti osoo hin ta'in yaada irratti focus godhanii dubbachuun baay'ee namatti tola. Akka keenya immoo especially aartii afaan Oromoo irratti hojjechuuf amma dubartii koo 5 taana kan hojjechaa jiru baay'ee xiqqoodha. Akkas wal waamnee wal jabeeffachuun wal jaalachuun wal kunuunsuun baay'ee gaariidha. So thank you so much. Jabaadhu. Yommuu hojii hojjennu ati amma hojii kee hojjetta jechuun ijoollee tokko fakkeenyan ta'a namni na laalee guddatu jiraata isa jettee miti hojii kee hojjetta garuu namni baay'ee immoo si ilaala. So yeroo hunda bakka kanatti yommuu teessu isa yaada akka hojjettu adaraasiin jechuun barbaada because ijoolleen keenya nu laalu. In fakkaatu malee nu laalu. Kanaafuu yeroo mara wanta barbaade dabarsitus ol jettee asitti argamuu qabda. Jabaadhu. Sin jaaladha. Sin kabaja. Jabaadhu. Anis baay'een si jaaladha. Sin kabaja. Baay'een immoo si galateeffadha waan naaf dhufteef. Galatoom ulfaadhu. Deebiin nan dhufa baay'ee bareeda manni keessan. Bunni keessanis baay'ee gaariidha. So nan dhufa. Galatoom baay'ee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya gaazexeessituu akkasumas interpreneura keenya Bashaatuu Tolamaariyaam faana turtii taasifneerraa yaadota gagabbatoo hedduu falaasamoota jireenyaa muuxannoo haadhummaa ogummaa miidiyaa hedduu argattaniittu jedheen abdadha. Torbee immoo keessummaa biraa Kaamittii biraa yookiin gameessa biraa qabadheen dhiyaadha. Hammasitti fayyaa ta'a. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif soorataaf boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa 7ffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. All like furniture.